Gaaffiisaaf deebii milkii laaddeen jaalala jalqabne. Yooyyaa dhaggeeffattoonni keenya Oromiyaa Maas Miidiyaa akkam jirtu bakka jirtanitti nageenyi keenya isin akka qabu jecha qophii keenya irraatiin ergaawwan garaa garaa qabannee isiniif dhiyaanneerra hamma xumura qophii keenyaatti subscribe share like comment gochuun nu wajjin turaan affeerraa keenya ta'a turtii gaarii. Urjii samii taatee Fagoo calaqistaa Biiftuu barii taatee Fuula kootti iftaa Siif irraba dhabee Halkan abjuun dhuftaa Yaada keen miidhamee Mee maal mala naaf maltaa? Roorroon jaalala kee Hedduu na dhamaasee Halkan abjuu keessaa Rukutee na kaasee Suuraa fuula keetii Na dura rarraasee Anis ka'een taa'een Uffata tamsaasee Of biraa si dhabeen Imimmaan harcaasee Tulluu garsittan Callisee si yaadaa Si arguu dadhabeen Qilleensaa buutaa Jaalala keen du'ee Mee mala maal naaf maltaa? Jaalala keen du'e mee mala maal naaf malta jireenyaa birruuf dhibbee garramaa irraa. Jiraadheen si jiraachisaa soora kee kunuunseen jaalalan si nyaachisaa mana kee qulqulleesseen gamoo onnee si dhaalchisaa Hundarraa si jaalladheen siin eenyuun nan caalchisaa jaalalli kee suusiidha halkan hirribaa na kaasee abjuu keessa na fiigsa Nama irraa na fageessee kophaa na jiraachisaa nyaata koo lagadhee sumaan na barbaachisaa Qalbiin si barbaachaa fiigdi samiif dachiirraa qaamaan as jiraadheen yaadaan of wareeraa har'ammoo bori laataa si arguuf guyyaan eegaa Jaalala kee kanaaf lubbuu koon wareegaa mee dafii natti himii si arguuf guyyaan meeqaa Atis mee naaf yaadii ani maafan qobaa koo maraadhee sammuu koo jeeqaa Si arguu si dhabuu hunda waaqa beekaa Itti naaf yaadi adaraa sin dheegaa Caalchisa Aabaaf Boontuu Waggaarii irraa. Hubadhu jaalalatu jaalala bita malee qarshiin jaalala hin bitu. Dhiirumatu dubara fuudha malee dubarri dhiira hin fuutu. Amala gaariitu nama wajjin nama bulcha malee bifa gaarii miti. Akka hiree malee akka hiriyyaan bulani. Jaalala keessaa malee jibba keessaa homaa hin argatani. Jaalalaan jaalala haaressu malee qabeenyaa miti. Walii galuun yaadaan malee qarshiin miti. Guddinni jalqabaa yaadaan malee qabeenyaan miti. Jijjiiramni jalqabaa yaadaan malee qabeenyaanis miti. Waan tokko yaalanii milkaa'uu dhabuun kufaatii miti. Osoo hin yaaliin hafuutu kufaatiidha malee garaagarummaan yaadaa mariidhaan qofa hiikama. Namni si haa jibbuu malee ati nama hin jibbiin. Namni si haa ganu malee ati nama hin ganin. Namni sitti haa hammaatu malee ati namatti hin hammaatin. Namni si haa miidhu malee ati nama hin miidhin. Namni si haa sobu malee ati nama hin sobin. Jireenya kee keessaa gaabbii kan jedhamu balleessi. Yeroo hundaa yaada gaaggaarii maddisiisi. Carraan kee tokko qofaa seetee hin gaddiin. Waan tokko yaaltee yoo si jalaa kufe ani carraa hin qabu hin jedhin. Sababni isaa waan kan biraa gaafa yaaltu wanta siif milkaa'uuf. Yeroo hundaa dhiifama baay'isi. Tasa haaloo nan baafadha hin jedhin. Xiqqoo odeessee kan baay'ee dhaggeeffatus ta'i. Obsi ce'umsa jireenyaa akka ta'e hin dagatiin. Ijoollee Oromoo hundaaf Jirraa Hundaa irraa. Yoomillee taanaan onnee koo keessaa hin baddu. Osoo dandahamee akka fedha ofiitti waan barbaadan argatanii gammachuun biyya lafa kanarra jiraatu ta'ee baay'ee hawwii koo ture. Garuu maal godhaa akkas ta'uun immoo hin dandahamu. Ani maqaan koo Iffii Jamaaliin jedhama. Bakki dhaloota koo Wallaggaadha. Amma kanin jiraachaa jiru as biyya Libaanosiidha. Mudannoo jaalalaa tokkon qaba bara jireenya koo keessatti. Ani daa'immaa koorraa kaasee Qe'ee warra safuu beekanittan guddadheera. Har'a gaafan baasee akkas mudannoo koo dubbadhu safuu hin beektuu? naan jechuu dandeessu. Safuus nan beeka. Garuu mudannoo ofii baasanii dubbachuun wanta nama qaanessu hin qabu. Anis kanaafan dubbachuuf dirqame. Ani as biyya kana osoo hin dhufin yeroon biyya ture mucaa tokko waliin jaalala cimaa keessa galeen ture. Maqaan mucaa kanaas Geetuu Abdannaa jedhama. Anaaf Geetuun gaafa dura wal barre wal jifachuun ture. Kana gaafan jedhu yeroo hundaa anaan karaa darbaa na dhawwata. Yeroon baabura dhaqee galu inni immoo hulaa gidduu dhaabbatee na eegee na rakkisa. Ani immoo yeroo sanatti lolan isa qabadha. Dhiira sin jaalladha namaan jedhu tasa ijaan argaa hin jaalladhu. Ani uumamti koo akka dhiiraadha eenyuufillee gadhee hin jedhu. Geetuun osoo abdii hin kutatin osuma wal lollu wal arrabsinuu keessa darbee cimee si malee naan jedhe. Anis erga obsa isaan xumursiisee booda gaaffiisaaf deebii laachuufan taa'ee itti yaaduu eegale. Sana booda yaadeen tole jedheefi. Osoo na hin jaallatu ta'ee hanga har'aatti na waliin jifannaa koo obsee hin dhaabbatu ture. Kanaaf gaaffiisaaf deebii milkii laadhee jaalala jalqabne. Anillee gara jalqabaatti calluma jedheen ture kanaan tole jedheefi. Adeemsa keessa garuu jaalalli ani isaaf qabu humnaa ol natti ta'aa dhufe. Baay'eettis nan isa jaalladhe. Geetuunis jaalala na qabsiisuuf jedhee wanta hin goone tokkollee hin qabu ture. Akka yaades isa caalaattan isa jaalladhe. Isan dur ijaan isa jibbu har'a ija koo duraa isa dhabuu hin fedhu. Yeroo yeroodhaan caalaattanis jaallachaa dhufe. Sekoondii tokko illee isa malee dabarsuun baay'ee natti ulfaate. Ani Geetuu waliin osoo hin sodaatiin shakkii tokko malee bakka garaa garaan isa faana dhaqa. Homaas isha hin shakku. Geetuun hojii dhuunfaa isaa qaba. Hojii isaattis bu'aa qabeessa dha. Ani immoo barnoota koo kutaa 10ffaa xumureen gara biyya alaa dhaquufan qophii irra jira ture yeroo sanatti. Osoo hin deemin dura Geetuu otoo hin barre ta'e akkamiin ta'a ture? Ani hin beeku. Geetuu koo Rabbitu badhaasee naaf kennee jedheen yeroo sanatti baay'ee gammadeen ture. Ergan isatti dabalamee waantonni hedduun naaf galani. Jireenyi koos hiikkaa sirrii argate. Iddoon deemuuf ka'ellee maaliif akkan deemu isarrattan adda baafadhe. Dhuguma dubbachuuf Geetuun hunda koo naaf ta'ee hangan biyyaa bahee as dhufutti na waliin ture. Har'as taanaan onnee koo keessa taa'ee guutuu na taasisaa jira. Yoon qaamaan isa dhaberree jaalalli isaa kaleessaa har'allee na keessa jira. Yoomis ni jiraata. Balleessaa guddaa yoo raawwates ani balleessaa isaa waliin har'allee nan isa jaalladha. Geetuun ani deemuuf torban tokko hafu haadha manaa fi abbaa ijoollee lamaa akka ta'en bare. Durallee bira hin gahamu jedhee ture. Garuu bira gahame malee. Niitiisaa sababa hin jaallanneef ishee dhiisee ana fuudhuuf ture kaayyoonsaa. Garuu maal godhaa ani eeyyamamaa hin taaneefi. Maaliif yoo naan jettan ijoollee inni dhalche sun haadhaa fi abbaa malee guddachuu hin qabani. Sababa kootti abbaa fi haati isaanii adda bahuu hin qabani jedheen yaadeeni. Geetuutiin ofitti waameen isa umaaf waan baay'ee kaasnee haasofne. Anis isa gorsee niitiisaa akka jaallachuu qabuuf ijoollee isaaf jedhee obsaan akka jiraachuu qabu itti himeen isa umaaf nagaa walitti aammannee adda baane. Anis gara biyya kanaattiin dhufe. Isa dhabuu kootti yoon gaddes gadda koorra gammachuu ijoolleessaa caalchifadheen isa dhabe. Ergasii anaaf inni bilbilaanis ta'e bifa kamiinuu wal agarree hin beeknu. Takkaatti irraanfachuu yoo natti baay'ee ulfaates dirqama isa irraanfadheen hojii koo seeraan dalagachaan jira. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa. Jaalladhu malee hin amanin Otuman si jaalladhuu onnee koo qulqulluunii Maaliif na sinsinnooftee hanguma bubbulluunii Anoo tasa hin tilmaamne waan hamaa natti yaadda Jiraachuu koo jibbitee ajjeesuudhaaf na gaadda Ani bar si dharra'een argaadhaaf si kajeelee Bakka wal argaa keenyaa jaalalumaan qajeelee Osoon taa'ee si eeguu tarii amma naa dhuftaa Atis ana dharraatee morma koo jala kuftaa Garuu maal godhaa ani na ganta hin seenee Tasuma garaa hirtaa Edaa ati qaata dhuftee boola naaf qotaa jirtaa Akka keetti hin hafnee silaa yoona du'eeraa Jireenya siif bal'isee lafarraayyuu badeeraa Rabbiin garuu hin na furaa argan alaaf keessaa Sumatu boolla lixaa anaa bor na milkeessaa Waa hunda saafuu hin badu na keessaa Hojiin kee martisaa MD Magaalaa Walqixxeerraa. Dhaggeeffattoonni keenyaaf hordoftoonni keenya Oromiyaa Maas Miidiyaa jalqabarraa kaastanii waan nu waliin turtaniif galanni keenya guddaadha. Egaa qophii keenya har'aa irraa akkasii waa hubattan qayyabattan abdiin keenya guddaadha. Ergaa jaalalaa, mudannoo jaalalaa akkasumas walaloo fi kanneen kana fakkaatan qabna. Karaa kamiin arganna yoo nuun jettan karaa lakkoofsa telegiraamii duwwaa 9 65 48 96 13 barreessuun nuuf ergaa isiniin jenna. Qophii biraan haga walitti deebinutti nagaatti.